Prezidantiin Itoophiyaa biyyoonni galaana diimaa fi garba Indiyaa dhiyoo jiran ulaa galaanaa akka argatan waamicha dhiyeessan. Oromiyaatti shakkamtoota to'ataman irratti reebichaa fi sodaachisni gahaa jiraachuun gabaafame. Itoophiyaan gabaasa humna nikulaaraa ijaaruuf Raashiyaa duukaa walii galtee uumame jechuudhaan gabaafame. Dhimmi kun dhugaadha moo dhugaa miti kan jedhu waan odeeffannee qabna. Guutuu odeeffannoo keenya irratti gurra isin buusa. Maatiin dubartii ulfa ji'a 9 waliin Gujii aanaa Sabbaa Boruutti ajjeefamtee hidhamuu fi qabeenyi isaanii barbadaa'uu BBC'n gabaase. Hidhattoonni naannoo Somaalee gama bahaatiin qabeenya daangaa Oromiyaa sarbuun weerara raawwataa jiraachuu itti fufanii jiru. Godina Wallaggaa bahaa aanaa Kiabuu gandoota hedduu keessatti humni finxaalessi faannoo gibira natti kafaltuu nuun jedhaa jiru jedhan jiraattonni. Ayyaanni gubaa yookiin daamaraa masqalaa Itoophiyaatti kabajamaa jira. Gaazexeessaan Faanaa amantiilee gurguddoo biyyattii irratti yakka maqaa balleessii raawwate jedhame. Gaazexeessaan kun eenyu kan jedhu akkasuma immoo wanni inni dubbate maali kan jedhu qabannee isiniif dhiyaannee jira. Ministeerri muummee Israa'el Naatnaahuun tibba kana biyyoonni michoon dhiyoo ta'an osoo hin hafin Filisxeemiif beekamtii kennuun maraattummaadha jedhan Naatnaahuun. Guutuu odeeffannoo kanaas qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Yooyyaa harka fuune ashamaa jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa. Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin dhaqqabu. Jenna odeeffannoo kanaa fi kan kana fakkaatan kan biroos qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Gara guutuu odeeffannoo keenya osoo isin hin dabarsin dura namoonni jiru miidiyaadhaaf haarawaa taatan yookaan subscribe hin godhin. Subscribe gochuudhaan maatii jiru miidiyaa akka taatan isin jenna. Akkasuma like share gochuudhaan nu jajjabeessa dhaamsa keenya. Gara guutuu odeeffannoo keenyaatti isin dabarsina isinis hamma xumuraan faana turan affeerraa keenya. Prezidantiin Itoophiyaa biyyoonni galaana diimaa fi garba Indiyaatti dhiyoo jiran ulaa galaanaa akka argatan waamicha dhiyeessan. Itoophiyaan karaa bal'aa fi waliigalaa hordofuun guddinaa fi nageenya biyyattii hunda kan daangaa galaana diimaa fi garba Hindii jiran mirkaneessuu akka barbaadu Prezidantiin Itoophiyaa Taayyee Asqasillaas ibsan. Prezidantiin Taayyeen kamisaa kaleessaa galaanota hambaa waloo dhala namaa ta'uu kaasuun galaana diimaa fi garbi Hindii biyyoota dhiyoo jiran hunda tajaajila walqixaa irraa akka argatan waamicha dhiyeessanii. Seerri idil addunyaa ulaa galaanaa akka hambaa waloo dhala namaa ta'uu fi mirga walqixaa argachuu fi itti fayyadama biyyoota hundaaf wabii ta'uu ibsuun kun immoo biyyoota biroo waliin ta'uun dhugummaa qaba jechuun yaa'ii waliigala dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN kan Niiwuorkitti gaggeeffamee jiru gubbaatti dubbatanii jiru. Itti dabaluudhaanis biyyoonni kamiyyuu sababa teessuma lafaatiin carraa ulaa galaanaa irraa ala ta'uu akka hin qabne ibsan. Kunis yaada barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guteres baatii hagayyaa keessa yaa'ii sadaffaa biyyoota Turkitaan aweetti gaggeeffame irratti kan dubbatan kan wal fakkaatudha jedhame. Prezidantiin Taayyee Asqasillaas Itoophiyaan biyyoota Afrikaa keessaa baay'ina ummataatiin sadarkaa lammaffaa irratti argamtuu fi doorsisa galaana irratti mudachuu jiran irratti nagaa fi tasgabbii geejjiba galaana diimaa fi garba Hindii kabachiisuu keessatti biyya qooda olaanaa qabdu ta'uu himanii jiru. Oromiyaatti shakkamtoota to'ataman irratti reebichaa fi sodaachisni gahaa jiraachuun gabaafame. Komishinii mirgoota namummaa Itoophiyaa naannoo Oromiyaatti shakkamtoonni waajjiraalee poolisii fi manneen sirreessaa keessa jiran haala yeroo dheeraatiif hidhamuu dabalatees doorsifamaa, sodaachifamaa fi reebamaa hordofii taasiseen miidhaan irra gahuu ibse. Shakkamtoonni buufataalee poolisii fi bakka tursiisaa jiran mana murtiitti osoo hin dhiyaatiin ukkaanfamanii kan turanii fi dhimmoota haala yeroo jedhuun osoo hin himatamin yeroo dheeraaf ukkaanfamanii turuu isaanii gabaafameera. Naannoo rakkoon nageenyaa jirutti miseensonni maatii bakka shakkamtoota ukkaanfamee akka jiran akkasumas namoonni mana murtiitti bilisa ta'an dhimma haala yeroo jedhuun hidhamaa akka jiran himamee jira. Dabalataan waajjiraalee poolisii tokko keessatti namoonni ukkaanfaman jiraachuu gabaafame. Shakkamtoonni mana isaanii irraa fagaatanii hidhaman hanqina nyaataa isaan mudachuu fi manneen nyaata bitatan naannoo isaanii dhabuun rakkachaa jiraachuus gabaafamee jira. Akkasumallee yeroo dhukkubsatan yaala fayyaa argachuu dhabuun isaanis dhimma yaaddoo ta'uu cinaatti poolisiin carraa wiirtuuwwan yaala gaggeessuu birrii 5,000 hanga 10,000 kaffaluuf dirqama akka ta'e himamee jira. Itoophiyaan gabbisa humna nikulaaraa ijaaruuf Raashiyaa duukaa walii galte. Itoophiyaa fi Raashiyaan gabbisa humna nikulaaraa ijaaruuf waliigaltee mallatteessanii jiru. Waliigalteen kun muummee ministeera Abiy Ahmed daawwannaa isaanii Maaskoo Raashiyaatti taasisaniin hordofee kan taasifame ta'us ifoomee jira. Waliigalteen kun guyyaa kamisaa fulbaana 25 2025 hoogganaa dhaabbata atoomikii Energy Russia yookaan Ras Atom
Alexis Lichaavoo fi ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Geediyoon Ximaatiyoosiin mallatteeffameera. Waliigalteen kun Rootomii fi dhaabbanni humna elektirikii Itoophiyaa keessatti gabbisa humna niwukilaraa akka ijaaruuf tarkaanfii raawwii kan akeeku ta'us himamee jira. Waliigalteen kun bakka muummee ministeera Abiy Ahmad fi pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Puutiin jiranitti masaraa Karameeliin keessatti kan gaggeeffame yoo ta'u biyyootiin lamaanuu dhimmoota fayyaa fi raayyaa ittisa biyyaa irrattis marii gaggeessanii jiru jedhamee jira. Hidhattoonni naannoo Somaalee gama bahaatiin qabeenya daangaa Oromiyaa saamuu fi weerara raawwatu itti fufanii jiru. Magaalaa Dirree Dawaa aanaa Mi'eessoo Bordoddee Gooroo Guutuu Mayyuu Mulqee Gursuun Baabilee Miidhagaa Tolaa Cinaaksan Jaarsoo fi kanneen biroo keessatti humni mootummaa naannoo Somaalee bobbaasee haleellaa raawwatuun lafa qabataa jiru. Tibbana Mi'eessoo keessatti haleellaa humnoonni kun raawwataa jiraniin lubbuun namaa guyyaa gara guyyaatti darbaa jirti jedhan jiraattonni naannoo sana. Humni kun tikfatoota fakkaatuun meeshaa ammayyaa hidhachuun uummata irratti haleellaa bananii qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqisaa jiru jedhan jiraattonni. Qabeenya akka horii, re'ee fi geejjibaa saamuun gara naannoo isaaniitti dabarsuun kan jedhan maddeen uummanni hidhannoo waan hin qabneef waan ofirraa ittisuun hin qabu jedhan. Daangaa Oromiyaa hedduun weeraramuu humnoota naannoo Somaalee kanaan qabamuu kan himan jiraattonni mootummaan naannoo Oromiyaa nageenya uummataa fi birmadummaa daangaa Oromiyaatiif xiyyeeffannaa laatuu dhabuun haalicha hammeessee jira jedhan. Waggoota hedduuf haleellaan humni kun raawwatu daangaa Oromiyaa sarbuus himan. Raafoonni riifarandamii onkoleessa bara 2024 adeemsifameen gandoonni Oromiyaa jalatti akka bulaniif murtaa'ee gara caalu mootummaa naannoo Somaaleetiin qabamuu maddeen himanii jiru. Weerarri kun wayita raawwatu mootummaa naannoo Oromiyaa caffee Oromiyaa fi biiroon bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa tarkaanfii fudhatee hin qabu jechuudhaan komatan jiraattonni naannichaa. Godina Wallaggaa Bahaa aanaa Kiramuu gandoota hedduu keessatti humni finxaalessi faannoo gibira natti kafaltu nuun jedha jedhan jiraattonni. Jiraattonni yaada kennaniin tokkoon abbaa warraa birrii 55,000 fi xaafii kuntaala 3 kennuu qabdu akka ittiin jedhan himanii jiru. Hojjaan kun gandoota Aashuu, Kusaayee, Qixxuu, Aaboo, Siree Dooraa, Horoo fi kanneen biroo keessatti dhalattoota Oromoo irratti hidhattoota finxaalii faannootiin raawwatamaa jiraachuu dubbatamee jira. Kana malees humni kunniin gandoota aanaa Kiramuu, Beegii, Baddeessaa, Umaayyuu, Duuqaa, Obiicii, Shaggii, Kuutii, Bunnoo, Wancii jedhaman keessatti immoo uummata Oromoo guutumaan guututti buqqisuun lafa uummata qotataa jiraachuu jiraattonni himatanii jiru. Mootummaan tarkaanfii wayituu hin fudhanne kan jedhan jiraattonni humni kunniin caasaa mootummaa Oromiyaa diiganii caasaa ofii ijaarratanii alaabaa Oromiyaa buusanii alaabaa ofii isaanii fannifatanii jiru jedhan jiraattonni. Ayyaanni gubaa yookaan daamaraa masqalaa Itoophiyaatti kabajamaa jira. Ayyaana kana hordoftoonni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa akkaataa barsa amantichaatti dubartiin Illeenii jedhamtu hixaana aarsitee aariin sun bakka faannoo Yesuus Kiristoos itti fannifame itti dhokfame agarsiisa jechuudhaan yaadachiisuuf kabaju. Uummanni Oromoo immoo ayyaana gubaa yookaan daamaraa kana dukkana gannaatii gara booqaa biraatti bahuu agarsiisuuf xumburaa mana qabsiifatee bakka daamaraan dhaqee daamaraatti qabsiisee gubee kabajaa jedhan. Achirrattis bakka ganna nagahan baatanii waan hortanii ibsaa sadoo qabu jettanii akkanumaan saddeetaan dirootti isiniif haa naanna'u jechuudhaan wal eebbisuu jedhan. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa ammas akka faana jirtan abdii qabna. Ammas odeeffannoon keenya akkuma itti fufetti jira. Namoonni jiru miidiyaadhaaf haarawaa taatan yookaan subscribe hin godhin subscribe gochuudhaan maatii jiru miidiyaa akka taatan akkasuma like share gochuudhaan nu jajjabeessan dhaamsa keenya gara odeeffannoo keenya ittaanutti isin dabarsa. Odeeffannoon keenya ittaanu gaazexeessaan faanaa amantiilee gurguddoo biyyattii irratti yakka maqaa balleessii raawwatame jechuudhaan dubbatame. Namni kun Dhugaasaa Fufaa Ayyaanaa kan jedhamu yoo ta'u gaazexeessaa Dhugaasaa Fufaa hojjetaa dhaabbataa faanaa yoo ta'u namni kun baga ayyaana masqalaa geessan mata duree jedhuun barruu karaa miidiyaa hawaasummaa isaatiin maxxanseen amantiilee keenya nu jalaa sarbee jira jechuudhaan himatamaa jira. Qaamni seera kabachiisuu nageenya uummataa safeessuu bilisummaa amantaa hawaasaa irratti kabachiisuu gahee isaa bahachuu qaba jechuudhaan warreen miidiyaa hawaasaa irratti dhageettii qaban dubbatanii jiru. Biyyi gaazexeessaan kun maal jedhee kan jedhu akka taanutti isiniif qindeessee jira. Baga ayyaana masqalaa geessan nuti waaqa hin liqeeffanne yoo eebbisnus waaqa uumaa waam. Absee Gibee Maramoo Saglan Dikaa Abbukoo Abbaa Bulguu Gaafa Abbaa Boorichaa Maramaa Jiijoo Dishee Abbaa Booraa Awaakee Dikaa Carraakaa Dikaa Oofoo Abbayaa Daashaa Konnoota Nagaasaa Dikaa Oofaa Sarbaa Jarrii Haadha Abbaafaa maqaa waamne isaanis nu dhagahu qaalluu qe'ee keenyaa maal goonaan waaqa kadhaa bahaa fagoo giddu galeessaa fi biyya Arabaa kana jechuun amantiileen biyya Arabaatii dhufan
maal godhuu waaqeffannaa yookaan immoo maal godhuu gabbarraa jechuudhaan amantaa musliimaa waan tuqee fakkaata as biratti. Akka natti fakkaatetti kun barruu gaazexeessaa Dhugaasaa Fufaa Ayyaanaati. Gaazexeessaan kun barruu isaa irratti itti dabaluudhaan akkas jedha. Nuti Oromoodha, aadaa abbaa keenyaa gannee siidaa hin qarru, odaa hin gargaaru, bokkuu corooqaa hin gannu, gadaa hin haallu. Oromummaa haqni dhugaa waaqaa fi lafaati. Dhugaan ilmoo waaqaati. Nuti waaqa nu uumetti amannaa, inni nu uume nu hin gatin. Nuti waaqa qabnaa hin ergifannu, waaqa maqaa hin beeknes hin sagannu. Nuti qaalluu buufanna. Ateetee facaafannaa, dhangalaasnee baafnaa, waaqa Oromoo kadhannaa, waaqa Israa'elii fi waaqa Arabaaf hin gugguufnu jechuudhaan dubbate. Nuti Oromoodha jechuudhaan yaada isaa goolabe. Oromummaa isaa namni isa qeeqee hin jiru garuu amantaa Israa'elii fi amantaa Arabaa jechuun amantaa Kiristaanaa fi amantaa Islaamaa tuqee jira, arrabsee jira. Namni kun seera jalatti dhiyaachuu qaba. Kunis yaada kenna. Namoonni miidiyaa hawaasaa irrattis beekamtii qaban yaada kana barreessaa jiru. Namni kun guutumaan guututti amantaa Musliimaa fi Kiristaanaa tuqee jira. Oromummaa isaa namni isa haalee hin jiru. Waaqeffannaa isaa namni isa jalaa tuqee hin jiru. Inni garuu amantaa Israa'elii fi Arabaa jechuudhaan amantaa Musliimaa fi Kiristaanaa tuqee jira. Hunduu waan waaqeffatu qaba. Amantaan daangaa qaba. Amantaan martuu wal qixaadha yoo ta'e amantaan kamiyyuu tuqamuu hin qabu. Inni waaqeffataas inni musliimaas waaqeffataa tuquu hin qabu. Inni waaqeffataas musliima tuquu hin qabu tureyyuu. Asirratti garuu waaqeffataa bakka bu'uudhaan amantaa Kiristaanaa fi Islaamaa irratti maqaa balleessii kaahee jira. Hagana yoo jenne isin gaha. Gara oduu keenya itti aanutti isin dabarsina. Filisxeemii beekamtii kennuun maraattummaadha jedhan Naatnaahuun. Ministeerri muummee Naatnaahuun tibbana biyyootiin michootii isaanii dhihoo ta'an osoo hin hafin biyyummaa Filisxeemii beekamtii kennaniiru. Kora kanarrattis ifatti beeksisaniiru. Naatnaahuun gochi kun maraattummaadha. Nuti kan gochaa hin dandeenyu. Nuti kana gochuu hin dandeenyu jedhan xumura haasaa isaanii yaa'ii UN taasisan irratti ergasii jallisiin dhaabbata harka dhahaniif. San dura garuu biyyoosiin Gaazaa keessatti nama nagaa ta'e jettee irratti xiyyeeffatte akka hin ajjeefamne dubbatte. Dhugaa faallaa jira. Israa'el waraqaa akeekkachiiftuu miiliyoona raabsite. Dhaamsa miiliyoonaan dhaamtee uummatatti nagaa Gaazaa akka gadhiisu gooteetti jedhan. Ammoo Hamaas masjiida, manneen barnoota, hospitaala, gamoowwan jireenyaa keessaa daahateera jechuudhaan kanneen keessaa namootni nagaa akka miidhaman godheera jedhan. Meeshaa itti qabe akka hin baane godhees jechuudhaan himan. Israa'el duguggaa sanyii raawwatte jedhamtee himatamuu ilaalchisuun Naatnaahuun yaada kennaniin akkamiin biyyi duguggaa sanyii raawwattu uummata nagaatti akka hin miidhamne bahaa jettee jechuudhaan gaafatan. Naaziin Yahudotaan akkas jedheera jechuudhaan gaafatan. Uummata Gaazaa ta'ee jedhee balleessaa jira. Himannaa jedhuunis fudhatama dhabsiiseera. Uummanni Gaazaa nyaata gahaa hin arganne yoo jiraate ta'ee jettee Hamaas gurgurtuuf jedhan Naatnaahuun. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota maatii Jiruu Miidiyaa odeeffannoon ammaaf qabannee isiniif dhiyaanne hanganuma odeeffannoo keenya biraatiin amma walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna. Namoonni Jiruu Miidiyaadhaaf haarawaa taatan yookaan sabskiraayib hin godhin sabskiraayib gochuudhaan maatii Jiruu Miidiyaa akka taatan isiniin jenna. Akkasuma laayik sheer gochuudhaan jajjabeessaan dhaamsa keenya waan wajjin turtaniif galatoomaa ulfaadha.